Webayaana wabeana hulleho. Webayaana wabeana hulleho. Akawebo. Ayyegaa gara godina Baaleetti malleetti kan jirru. Godinni Baalee egaa aadaawwan hedduu qabdi. Akkuma bakkeewwan hawwata turizimii hedduu qabdus, aadaawwan dhalootaa dhalootatti darbaa dhufan keessaa immoo geerarsii fi sirboonni fi afoolonni biroo hedduutu jiru. Kana keessaa sirbi Baaleetti sirbamu irra caalatti kan beekamu Baaroon isa tokkodha. Baaroon haala kamiitiin sirbama? Har'a magaalaa Roobeetti argamuudhaan hawwisoo magaalichaa waliin turtii taasifna. Keessattuu Baaroon yeroo sirbamu haala kamiitiin sirbama? Adeemsa maal fakkaataa? Wal duraa duubaan sirboota kanneen miseensota hawwisoo magaalaa Roobee waliin turtii kan taasifnu ta'a jechuudha. Keessattuu dargaggoonni Baalee akkaataa kamiitiin sirbu? Sirbi Baaroo yeroo sirbamu achii as dhufteerraa akkaataa kamiitiin sirbamaa kan jedhu kan isinii dhiyeessinu ta'aatii. Egaa Baaroon haala kamiitiin sirbamaa? Qophii kana daawwadhaa, simboo faana daawwadhaa. Namannaan jira hoo uf duubaa si qabaa, namannaan jira. Dadalarraan sirkiin jammartaa sa'oo bara bara kulliin dubarra naanna'u humna barsiiftanii an akkamaa ta'u. Anillee amaanaa sirratti haa ta'u, anillee amaanaa sirratti haa ta'u. Ee, ilaali ilaali, ammaa qabamee ammaa dhabamee, sombattiitee farda dhiitee, xiqqaan keenna haa guddatu, guddaan keenna haa ulfaatu, qotiyyoon harqootarra nuu haa bulu, tufii dhangalaasii nagaa kee walitti biifi. Webayaanaa wabe'aanaa hullehoo. Webayaanaa wabe'aanaa hullehoo. Akaweboonitti yaa'utti yaana. Webayaanaa wabe'aanaa hullehoo. Garaa dabaalee abbichoo dahoolee. Jawaara dhaammata warri warra oolee. Garaa dabaalee abbichoo dahoolee. Jawaara dhaammata warri warra oolee. Allahumma raama biyyoo bara ollaa dadalaa, maaltu nu baasa bobaatee san jalaa. Allahumma raama biyyoo bari ollaa dadalaa, maaltu nu baasa bobaatee san jalaa. Allahumma raama biyyoo sayyida gaafa warjii teessan hikmaa odeessitee faranjii. Barabaalee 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 barabaalee. Allahumma raama biyyoo sayyida gaafa warjii teessan hikmaa odeessitee faranjii. Gosa aadaa sirba Baaleeti. Haa ta'uti immoo Baaroon sirba inni hangafa Baaletti gaafa dhuftu, egaa Baalee Sheek Huseen yookiin Baalee Nuuranaa Huseen jedhu mitiire, isa sanadha kan sirbamu. Jalqaba irratti inni amma duratti agarsiisneetiin hin seenne sun, inni jalqaba irratti lallabni jalqabaa suni Baaroo jechuun isa sanaadha jechuudha. Baaroo jechuun isa sanaadha. Inni sun immoo maddi isaa akka afoolli silaa jirutti gaafa Sheekanaa Huseen boqotanii marartee isaanitti irraa kan ka'e, gaafa isa sana mararfataniitiin isaan ittiin faarsan, ammayyuu gaafa isa ittiin faarsan lallabni suni Baaroo ta'ee jechuudha. Lallabni sun Baaroodha jechuudha. Isa santuuyyuu Baaroo jedhama. Inni immooyyuu lammaffaa irratti seenne sun immooyyuu Sarmadee jedhama jechuudha. Inni lammaffaa irratti inni seenname sun. Sarmadeedha. Haa ta'uti isan immooyyuu warra hangafa ta'antu jira, warri waan kana taphatan jechuudha. Asuma Baalema keessatti warra soofumar dursee kan tiniin kan waan kana taphatu hin jiru sarmadee kana jechuudha. Waan jedhan qabuuti achitti, fakkeenyaaf maal jedhama seetan? Inseenin jedhiin, inseenin jedhiin, marrin seenu makiinaa warraa, marrin seenu makiinaa warra, eega seentee ammoo indaaqin jedhiin, naman daaksu makiina warraa, naman daaksu makiina warra. Maal qabaa keessatti? Dhama wayiidha wantichi inni qabu, ergaa qaba. Sila makiinaadha wantichi jedhame, makiinaa haa jedhamu malee makiinichi sun maalidha? Jaalalli uummata kanaa naman daaksus naman jiiksus jechuu barbaadameeti jechuudha. Inni xumura irratti seenname mooyyuu hadiraadha jechuudha. Hadiraa achuma irratti wanta sadii kan nuti taphannee jechuudha. Hadiraadha. Hadiraan sun immooyyuu erga eebba fudhataniitiin hin deebi'an booda dubartoonnis dhiirris erga tokko kan taphatanidha. Garuu immoo akka walii galaatitti sirbicha kana guutuu isaa irratti gahee olaanaa kan qabu, gahee olaanaa taphachuudhaaf kan qabu warroota dhiiraati jechuudha. Warroota dhiiraa abboota kan ta'an. Warroonni dubartiillee kan gara nama kaman kunniin haawwota kan ta'anidha jechuudha. Meeshaan ani qabadhe kun kabala yookiin immoo iyyuu ishiin tun ulee jedhamti jechuudha. Ulee isa kanaan kan dibbeedhaan rukutamtudha jechuudha. Dibbeen kun immoo iyyuu sirba xarree kan dargaggoota irratti illee, xarree yookiin buxuula irratti illee ni galaa jechuudha. Ittiin rukutu, ittiin taphatu, meeshaa aadaatii jechuudha. Inni kun baaroo irratti illee, sarmadee irrattis akkasuma waan galuudha. Inni kun meeshaa baay'ee barbaachisaa, meeshaa kabajaa, faaya jechuudha. Dibbee innaa rukutamu akkuma yeedaloo sanaatitti jechuudha. Akkuma yeedaloo sanaatitti tariitii yeroon baaroon yookiin baaroon geeffame kan seennamu, akkuma duratti waliin jenne, sarmadeedha jenneerra. Sarmadeen sun afaan koo wajjin jechaatiin nan isiniif taphadha. Waan aadaa abboota keenyaa waraana wantee qabanne, waraana wantee qabanne, yaadanna seenaa duraan daganne, yaadanna seenaa duraan daganne. Akkasitti jechuudha kan inni taphatamu sarmadeen kun jechuudha. Inni itti aanu immoo waan aadaa abboota keenyaa waraana wantee qabanne, waraana wantee qabanne, yaadanna seenaa duraan daganne. Waan aadaa abboota keenyaa waraana wantee qabanne, waraana wantee qabanne, yaadanna seenaa duraan daganne. Haala kanaan jechuudha kan abboonni ittiin taphatan, akkasuma immoo ergaa ofii ittiin dabarfachuutii danda'anii jechuudha. Inni itti aanu hadiraadha. Hadiraa irratti immoo erguma sarmadeen kun dhumatee, ammas sarmadeen kun akka dhumateen eebba kennu. Eebba kennu. Maaliif? Jaalala irratti ta'uu danda'a, nagaa irratti ta'uu danda'a, haaluma silaa jiru irratti ta'uu danda'a. Eebba sana haala waaqa ittiin kadhatanii galateeffatanii galatu erga fudhatan booda hadiraa sanatti seenu jechuudha. Hadiraan sun immoo iyyuu Ganaaleo abiyo ganaaleo ganaan galaa warri siin ta'aaleo, ganaaleo abiyo ganaaleo ganaan galaa warri siin ta'aaleo, ganaan galaa warri siin ta'aale, ganaan galaa warri sheeka baaleo jechaatiin kan taphatanii jechuudha. Uffannaan keenya inni kara gubbaarra kun jiru amaamadha. Inni gubbaarra jiru kun jechuudha. Amaamadha. Inni itti aanu kun immoo iyyuu kittaa yookiin mudawwara jedhama. Inni kun mudawwaraadha. Inni kun kan gara jalaa jiru akkuma walii galaatitti afaan ammatti namni as fudhateema surriidhuma jedhaanii kofoo jechuudha. Kofoodha. Kanumaadha jechuudha. Baaroon yaa yeroo sirbamu qaba, yeroo difamu qaba, yeroos qaba jechuudha. Keessattuu akka godina Baaleetitti, keessattuu magaalaa Roobee irratti kan beekamu baaroon yeroo isaatiin yeroo muudni ga'u jira. Yeroo muudaa san irratti baaroon gaggeeffama jechuudha. Akka waajjira aadaaf turizimiititti miseensa hawwisoo Iftuu Milkii jedhamu kana qabna. Isaan guddisuu keessatti yaa haala amma argitu bifa hawwisootiin jiranii. Baanditti ce'isuudhaaf immoo humna barbaadanii, humna kana immoo abbootiin qabeenyaa hedduu sadarkaa magaalaatti qabna. Abbootiin qabeenyaa sadarkaa magaalaa Roobee jiran, sagantaa kana warri daawwatu hundiyyuu hawwisoo kana guddisuudhaaf gahee olaanaa qabanii. Akka aadaaf turizimiitti yaa'u waan qabnuun aadaan isaanii akka hin bittinnoofne, akka hin baraaxofne cimsuu keessatti, walitti qabannee deemuu keessatti gahee olaanaa taphachaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Afoolli labatarraa labatatti kan darbaa deemu ta'uu isaa ni beekama. Afoolli labatarraa labatatti darbaa deemu kun immoo akka hin banne kan argitu amma ijoolleen asitti amma taphattu tunniin miseensa hawwisoo kana keessa kan jiran irra caalaan isaanii ijoollee lafaa dhufa jiranii dhaloota haarawaa. Dhaloota haarawaa kana immoo lafa qabsiisuu keessatti irra caalaan isaa aadaa san gabbisuudha. Aadaa gabbisuu keessatti immoo Iftuu kana akka baandiititti hundeessaa jirra. Sadarkaa magaalaatti illee waan nurraa eegamu meeshaa maateriyaala achi keessatti barbaadamu guutuu keessatti gahee keenya kan bahaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Itti qajeelan malee naman baaftuu dagalee leencoo mataati ilmoo leenci dalee. Itti qajeelan malee naman baaftuu dagalee leencoo mataati ilmoo leenci dalee. Itti qajeelan malee naman baaftuu dagalee leencoo mataati ilmoo leenci dalee. Itti qajeelan malee naman baaftuu dagalee leencoo mataati ilmoo leenci dalee. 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 Kanamuu jedhuun saayiba kiyyaa oseename aarifa kiyyaa. Kanamuu jedhuun saayiba kiyyaa oseename aarifa kiyyaa. Oseename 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 kanamuu jedhuun saayiba kiyyaa oseename aarifa kiyyaa. Wasidha mataa sitti jaalata oseename aarifa kiyyaa. Oseename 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 kanamuu jedhuun saayiba kiyyaa oseename aarifa kiyyaa. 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 Oseename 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 oseename.